Daawwit Ibsaatii fi Mararaa Guddinaa Abiyyi wajji mari'annee dadhabnee Shimallisii wajji mari'annaa. Haya bada booye. Haya bada booye. Haya bada booye. Wayii wayii wayii. Yaa qaallittiitu kam jebeeyta mee dhiisi mammaa isa kanarraa hin dhiisa. Mee amanguddoo teenya mariin gaariidha. Baga mari'attan marirraa abdii murachuun sirrii miti. Dhugaadha. Mari'attan. Mee mariin dheengadda Hiltanin mari'attan. Ilillii hoteelin mari'attan. Kan Abiyyi ibsa isin baasisiisee boodarra Hayluu Addunyaa isin qaceelchee Hayluu Addunyaa isin arrabse siyaasaa hun beeytanii isin mootummaa ce'umsaa tan rabbitti isin maraachisan jennaan siyaasaa hun beeytanii siyaasaan isin barsiisaa koottaa narraa koottaa kilaasii fudhadhaa Hayluu Addunyaa Oromoo yaadattan moo yaadanne meeyse. Caayaa hooggansaa Oromoo keessatti yaa Daawwit mee Abiyyi maal siin jee rabbi sodaadhu. Yaa boo baayolojii nu isin geggeessuuf deemti nurraa afaaniin ussiin hin jenne sii dubbachuu jiru. Mee nama akkasii si tuffatu, nama akkasii gassi buusu, nama gartee maal gartee akkasii gassi cabsu san mee Oromoo burjaajeessuun maaliif barbaachise mee naan? Mee amma sadarkaa namni sheeyxaanticha kanaa wajji mari'attu jirra jirti Oromoo. Sadarkaa sheeyxaanticha kana akkamitti awwaallaa? Oromiyaa akkam ijaarrachuu qabna? Sirna akkam ijaarrachuu qabna? Hayyu duree takka muummicha ministeeraa Jaawar Taayyee moo Marroo godhachuu qabnaa jennee wal mari'achuu irra jira malee. Isin sadarkaa xorataa isin baafnee akka ammaa Abiyyi gartee mana isinii cufe kana mana isinii cufneen keenyu sii galee san abadan hoogganoota keenyallee waliin galu. Ammaan Jaal Marroo fa'aan yoo mana isinii cufnee akka Abiyyi gartee mana hidhaa si kaaye kana si keenya Abiy Marroon fa'aan yaada akkanaa qabaatan wa'a kana waliin galu bakka Amaarri gartee isin shukkuumee indazzaa jee zeeta kanaan kun gartee qurxii tana isin afaanii guuraa kun isin shukkuumaa salaam no Daawwidiyyee salaam no Marariyyee jee gartee isin tajaajilu si galee san isin kaayuudhaaf waadaa isinii gallee jirraa jechuudha. Akka qabsaa'ota Oromoo qeeroo generation yaa akhi si galee. Akka ammaa biyyi hulaasi cufee hoggii fedhe hulaasi irraa banee koottuu na wajji mari'adhu hoggii fedhe Araarsoo Biqilaa si kaasee boordii filannoo keessa si hasasaa jeeni si rakkisu kana wallaahi billaahi qabsaa'onni immaa aangoo qabachuu deeman kun kana sin godhanii jechuudha. Ana sheekka abbutaa waadaa sii galaa jechuudha. Oromoon burjaajeessin rabbi sodaadhu. Daawwin rabbii jii taa'i. Mararallee fuutee siitu olii gadiin deemu jira taa'i. Qabsoo Oromootis amma dura harka marachiisee gartee akka qanyuurii nyaatee qabsoo Oromoo fixee hayyoota guutuu fixee dhabamsiise sihii taa'i jaarsana ni ga'a. Goggogi. Qaanfadhuu taa'i. Biyya alaa tana guruuppii manguddoo akka teetti manzaraa yaatu jaartee gartee akka Jaawar xiqqeessan Marroo xiqqeessan godhu jirtaame akka namni walgahii gartee Marroo biran dhayne godhu jirtaame akka namni woboon gargaarre godhu jirtaame. Obboleessoo bar wanni siin mari'achuu jiraniif anaa akka sii hima jarri si wanniidha. Sigale. Wanni bar mari mari piippiin jechuu jirtuuf waan Marroon dha'u jiruufi waan Jaawar Maamma bar biyya alaati itti muddu jiruufi waa takka wanni isin keessa jirtan hin qabdani. Dalaydanii dhugaadha gahee dhaaphaa Oromorraa. Ijoollee isin guddiftanii dalagu jira. Sigale. Antana ta Oromummaa ta ilma keessanummaan isin kadhadhe. Diddan itti deema namni isin jalaa dubbatu illeen hin jiru. Yoo piippiin isin jalaa dubbatte rifeensa kiyyarraa arraba buqqisa. Hai. Bar Oromiyaa keessa piippii yoo humnaan aangoo irraa fudhatte malee mee isin hangana yaaddanii gaafa Tigraay jirtu gaafa umma Tigraay aangoo irra jirtu Tigraay keessa paartii mormituu takkallee sossoo'utti dhiifti. Oromiyaa keessa ni sossooti, Amaara keessa ni sossooti. Abiyyiis Oromiyaa keessa nam tokko isa maddii qalawuyyuu ittiin dhiisu adeero. Tanaaf ijoolleen abdii murattee humnaan itti yaa'u jirti jechuudha. Jaawari qabi, Taayyee qabi, hayyoonni bebbeekamoon kun wanni gartee dirqiidhaan sheexaanticha buqqisuu malee funumaan hin jiru jedhanii wanni yaa'aniif tanaafi jechuudha. Oromiyaa naaqoot jechuun jaartii ta'e ati itti fayyadamii irraa gannaa bayyanii sittiin ida'amaa jechuudha. Sii gala. Oromiyaan namichaaf jireenyaa bara. Oromiyaa tana gartee gibira irraa guurrata. Oromiyaa tana waraanatti ol oofa. Oromiyaa tana gartee wadalticha isaa irra kaayyatee, wadaltichi isaa qabee nama rashanee fi qabeenya zarafee, gartee taankii fi baankii kana taankii kanatti gaazaan bita. Waan Oromiyaa keessaa saamaniin xiyyitii, waan Oromiyaa keessaa saamaniin xiyyitii bita. Mee akkamitti Oromiyaa keessatti gartee aangoo mootummaa ce'umsaa faanuu ijaaraa? Maal harkaa qabdaa mootummaa ce'umsaa si ijaaran? Qawwee harkaa qabda? Mee maal harkaa qabda? Waraana kam ajaju jirta? Biyya tam jeequ jirta? Teetiifuu ulaa si cufanii, mana teessee namni ulaa duubaan sirraa banee duubaan si kollofa. Maalii jecha namni mootummaa ce'umsaa si wajji ijaarame naa? Mee maalii jecha? Please, Oromoon burjaajeessin, uummatan burjaajeessinaa. Dhiisaa, ijoolleen qabsootti jirti. Gogi dhiisii fi marroodhaaf abaa'oo dhiisii fi. Atiis jaarsa naqa marara dhiisiif jaawariif kaafaa. Ijoolleen isin xoorti። ምን አይነት ነገር ነው? እንደዛ ነው። አንተ ጆሮ አልሰራም። Hay, kanaa ol akkamitti isinitti himna? Mee namichi kun Oromiyaa tana yoo aangoo nuu qooda jettanii yaadan. Wanni inni zarafu jiru Oromiyaa, gibira wanni inni dirqiin irraa guuru jiru Oromiyaa, buusii milishaa jee kan inni gartee irraa guurachuu jiru Oromiyaa, Amaara irraa guuruu hin danda'u, Walaayita irraa, naannoo takka irraa guuruu hin danda'u. Si gale? Kana okkee masruufa isaa siif baasaa fi naa himi. Hanganallee yaaddanii. Dheengadda Ilillii hoteelitti si yaame, si mari'achiisee, maallaqa sii kenne, waraana galchii, marroo hongeessii, aangoo siifiin qoodaa jee, waraana ati galchuu dadhabnaan, haya beenu mootummaa ce'umsaa jaarrajii ibsa baasi jee, ibsa si baasisee, hayluu addunyaa akka isin arrabsu hin goone. Mee mariin isin gaafa Ililli gootan sun kan abbootii gadaa yaamne, jaarsa warraa yaamne, sheekotii yaamne, abbootii amantii yaamne, Oromoo yaadattan moo yaadattan? Kan waboonuu ibsa baafte. Sigale? Marii ajaa'ibaa goonee, maal goonee, mixirqishoo goonee, waliigallee, proposal qopheessinee itti kenninee biraane, borummaa hayluu addunyaa gabbayeen communicationii mootummaa naannoo Oromiyaa gabbayee arrabsi sheexaantichi jee, wadalticha gad dawwalee, wadalli ergamtuu nyagoo xixiqqoo tanatti dawwalee, nyagichi qooqqeen gabbayeen arrabsine manguddoo tana. Gaafasiis sheexaanni gartee isinitti taphachuu jira. Seenaa isin dalagattan isin harkaa balleessu jira. Seenaa teessan gartee qulqulluu tana isin harkaa booreessu jira. Isaa wajji mari'attanii biitti isin jaartan hin jirtuu jenneetuma isin woywanne. Arraas xul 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 jettanii sa'aatii gartee waboon imala gara Finfinnee eegalee, raayyaan ittisaa guutuun kara waboo gallaalee, waboon akkami waraana fannoo diimatti addunyaaf waraana booji'amtootaa fi madoo nyaachisuu fi wallaanuu dadhabeaniiti. Addunyaan guutuun koottaa na gargaaraa jee addunyaadhaaf xalaayaan waamicha godhu jiru kanatti Abiyyitti lubbuu horra jettanii kaatanii darsa bu'uurrattanii, wallaahi osoo Jesus Christ dhufee bira dhaabbate Abiyyiin lubbuu horuu hin danda'u. Is over. Sii miti. Marroon amma gaaraa lolu kun osoo gaaraa gale. Mararaa sii miti, Jaawara makka dhukkee kaasu kun osoo biyya alaa tanaa gale, wallaahi Abiyyi seef godhuu hin danda'u. Is over. Abiyyi jechuun mootummaan dippiloomaasiin kufee Jabuutiin funyaan quba kaa'u jirtu bira. Abiyyi jechuun bar nama addunyaan isa irraanfattee, Isaayyaasi dippiloomaasonni addunyaa gaafni Afrikaa akkam ta'uu qaba jedhanii Isaayyaasii wajji mari'achaa jiranii bara addunyaan guutuun. Waa takka wallaalaa dadhabina gartee hooggansa isaa irraa abdii murattee addunyaan guutuun. Har'a imbaasiin Ameerikaa ibsa isiin baafte laali. Imbaasiin Jarman ibsa isiin baafte laali. Imbaasiin Asturaaliyaa, imbaasonni addunyaa tanaa ta Kanaadaa. Akka har tokko gartee biyya san keessa nagaa jettaniin sossoone jedhanii lammii isaaniitti warning kennaa jiran. Biyya laaqamtee yoo waliin awwaalamne jettanii silaa'uu yeroo fixattanii dhumtanii dulloomtanii, yoo waliin awwaalamne jettanii namicha bira dhaytan, walumaan awwaalamtan malee isa awwaala keessaa baasuu hin dandeessan. Ummata Oromoon burjaajeessina. Ummanni isinii jecha burjaaja'ulleen hin jiru. Ummanni immoo hooggantoota isin caalaa dhageeffatu qaba. Har'a akka dheem akka waggaa dabree, alhamdulillaahi, bar nuti gaafa PP deeggarru san nasiibni nuti tolle Jaawarii hidhaa jira bar. Warri mormitootaa bakka irraa command godhatu, bakka irraa ajaja fudhatu hin qabu jechuudha. Har'a bar bakka irraa namni command ta'uu jira bar. Har'a bar bakka namni dhageeffatu jiru jira bar. Har'a bar bakka namni ijatti deebisee qalbii keessaa qabu jira bar. Sigale. Nagayuma horiitan, nagayuma gatiif buuftan, nagayuma if xiqqeessitan, nagayuma seenaa teessan balleessitan malee, wallaahi jijjiiramni isin Abiyyii wajji mee marii hadhaa waa fida. Isinii dhiira. Mee Abiyyi wajji marii hadhaati. Abiyyi kana seef godhuu danda'ame. Yaa Rabbii hiyyee. Waynuma jajjaboo isin. Mootummaa taa'u ka'uu dhorkitan kaa'u. Way mootummaan ganaa baqaa xalaayaa isin barreessitan san. Way kanuma isin na jalaa dubbattan moojii harka banee isin irraa fuudhu ta'a. Jee namichi. Sii gale. Saniifuu adeeroo, namni isin irraanfate Abiyyi Ahmad namni nama isin caalaa tuffatu hin qabu. Wallaahi keessattuu Daawwit Ibsaa faa nama isa caalaa tuffatu hin qabu. Dura dhaabbatee gaafa caayaa hooggansa Oromoo keessa dhaabbatee uummata guutuu, Lammaan ni jira, Jaawar ni jira, everybody achi jira. Ati baayoloojii nu si geggeessitee nurraa afaan nus jeen. Yeroo inni gartee waa'ee kiyya meeshaa, waa'ee Addi Bilisummaa Oromoo 91 saamame naa deebisa. Maarree waajjira kiyya naa banaa us nurraa jeensi. Namaan gas takka tuffatu jechuudha. Abiyyi namaan gas takka isa tuffatu jechuudha. Si gale. Tuffatu jechuudha. Ammasis Abiyyi gartee diinagdeen isaa zeeroo harkaa baatee Adaanechii wajji kaantibaa magaalaa Finfinnee ta'ee Finfinnee bulchuu jiru. Abiyyi baadiyyaa Oromiyaa tana keessa waa takka sossoo'uu hin dandeenye. Abiyyi Affaar keessa sossoo'uu hin dandeenye. Abiyyi gartee naannoo bara akka waan biyya biroo dhaqee galetti hoggii inni naannoo Amaaraa dhokatee kan kalee dhaqee barra har'a waan akka dhaqee fakkeessanii baas dhooysanii ta'a, helikoophteraan geessanii footochi kaasanii borummaa gadhiisan si galee. Breaking news, muummichi ministeeraa naannoo Amaaraa dhaqee gale. Wayi aboo, biyya tamii gale? Kanaada moo Ameerika moo Awustiraaliyaa? Bar Goojjam dhaqee gale. Hay. Goojjamtuun bulchiinsa isaa jala jirtu. Nurraa usati. Breaking news. Hay abadabu. Muummichi ministeeraa naannoo Affaar dhaqee gale. Hay. Eessa naannoon Affaar tun? Si gale? Hay, akkamiin muummicha ministeeraa kan bulchiinsuma isaa keessa deemu breaking news ichi dhaqee nagayaan gale. Breaking news ichi dhaqee nagayaan gale. Break waayii faarsee bulaan numa rakkatee bara si gale. Pirezidaantiin biyya tokkoo si gale yoonii fi gartee biyya gartee Keeniyaa faa, biyya Masrii faa, Naayijeeriyaa faa, Ameerikaa fa'aa biyyoota adda addaa deeme. Dhugaadha, break news, pireezidaan muummichi ministeeraa ichi dhaqee galee ni jedhan. Faarsee bulaan ce'aadha. Break news, aboo maali? Anis gaa qiyaamaan nabbaate ka'e, aboo maaltu maal ta'e? Yaa gaashe Tasfaayee, maali har'a? Break news, aboo nurraa usati abe. Abiyyi bar naannoo Amaaraa dhaqee gale. Hay, naannoo Amaaraa tana inni hin bulchu. Hiddaan. Si galee? Namicha akkana jechuun jiran amma nu gartee hambifna jettanii, wallaahi ifumaaf salphattan malee waa takka hambiftan. Abiyyi ifiif diige. Isin amma nuti ilmaan Kuush akka Eeltiraa fi Wayyaaneen faan waltaatee dhuftee aangoo fudhattu Addi Bilisummaa Oromoon hayyamu jaa Daawwit Ibsa. Yaa Rabbi. Hayyamtee dhiiftee maal harkaa qabda? Waraana qabdamoo? Miseensa qabdamoo? Dandeettii qabdamoo? Humna utaaltee ni gartee wahiin gootu qabdamoo? Si gala? Mee maal qabda? Yoo waraanaa Marroo harkaa qabu, yoo dhageettii Jaawar Mahaammadiin nama sossoosu jira, mee maal qabaattaniiti? Si gala? Namni gartee gaa akka kiyya kana gabbu'ee haqa isinitti himu. Mee maal qabaattaniiti asiif hichi uriitan? Yaa obboleessoo, namni nuu dalaydan je'eeti isin kabaju jira. Kabajaaf irraan fuudhinaa, bakkuma takka ta'a. Si gala? Isin paartii siyaasallee hin jaamtan. Mee immoo osoo paartii siyaasaa taate, naannoo Amaaraa keessa eega lolli eegale jedhanii warri paartii siyaasaa marti dhalaa gudeedamte hunda, waliigala dhalaa 500 ta makkalaakiyaan gudeedame jedhanii BBC, Aljazeera, miidiyaan addunyaa kun guutuun dabarsu jira. Mee wooma takka kan qaallichi sheeyxaantichi Tigraay caalaa Wallaggaan fixe jee, iddoo dhaloota keetii Wallagga. Mee wannummaan isin miidiyaa addunyaati akka paartii siyaasatti, si galee, akka paartii siyaasa dhiyeessitan takka qofaas naa kennime. Mee Oromoo takka bichaa naa hima. Wooma ibsuma gayaa isaan baasanii addunyaan irraa fudhattee paartii siyaasaati jarri kun. Way jarri kun dhageetti qaba jettee addunyaan guutuu miidiyaan addunyaa irraa dubbatte. Mee as naa kennaa ibsa tokko qofa. Hin jiru jechuudha. Hin jiru jechuudha. Abiyyi kana ni beekaa. Sirriitti beeka. Amma maali itti fayyadamu mari'achaa jirra, maarree jirra, miitirqishoo jeeti gartee manguddoo tana oofee Shimallisiin laaqanatti biti jee, manguddoon laaqanatti binnaan saasseet. Teessee gaafa ililliitis hoteela isinii qabanii isin bashannansiisanii boodarra deebi'aniiti Haayiluu Addunyaatiin deeman rabsi jeeni. Haayiluu Addunyaa manguddoon gartee bazabbazdee jirti. Siyaasaanu harkaa baddee jirti. Koottaadhaa jeensi galee siyaasa haareetti isin barsiifna. Osoo mootummaan jirtu mootummaa ce'umsaa jettanii kan isin maraattan hin jirtu. Koottaadhaa jeensi. An silaa gaafasiin bishaan qoritti fajjeessa osoo Daawwit Ibsaatiif Mararaa Guddinaa ta'e. Wallaahi, wallaahi. Namni gartee kaabaa kibbaa haadha siiqqee nafne, abbaan gadaa nafne, sheekotiin hin hafne, qeensiin hin hafne, warri gartee lubaatii fi warri gartee waaqeffataa kun hin hafne. Hoteela Ililli wali qabanii ichii gartee Biraanuu Juulaati, Shimallisii, Adaanechi kana hundanarra wali qabanii guyyaa dheeraa hana haasoysiisanii, propozaala na qopheessisanii, afaan na goggoysanii, boodarra ibsuma xiqqaa tokkoon ijoollee na arrabsisiisan. Wallaahi gaafasiin abdii irraa muradha. Gaafasiin abdii irraa muradha. Si gala. Isin waa dhugatti namuma garaa jabaatu malee an gaafasiin abdii irraa muradha silaa na taate. Saniifuu obbo Daawwit taayati. Ati laal, dura mee manumaa gabbahuu danda'e. Namni yoo manaa gabbahee akka fedhe socho'e. Namni yoo manaa bahee siyaasaa dalaguu danda'e. Namni gartee eessa oolte, eessa bulte osoo namni hin jenneen, namni hulaa ganama sa'a 12 si cufanii sa'a 12tti eeyduu Abiyyii sirraa baname. Hularra sin dhaabanii. Micoo takkittii nyaata sii fiddu malee mee eenyuun si qunnamuu danda'a? Eega sa'aan 12 taate. Akka waan paartii siyaasaa taate kaatee ganda keessa fiida jechuudha. Si galee. Wanni ati ganda keessa fiiduuf inni beeku. Deeggartoonni kee biyya alaatii waan isaan godhu jiraniis ni beekna. Akka waan ati waa harkaa qabduu marroo irra bobba'u jiranii. Ka biyya girgireessaa jiru ijoollee Jaawarii fi Marroo fa'a. Taayyee Dandayaa fa'a. Ijoollee isin dhaltanii guddiftanii. Mee harree ilmoon hararra ba'aa buufatti. Mee uff ja'a hafuura fudhadhaa ta'a. Silattuu aangoon haraami. Aangorra dhaquun teessan. Isinumaaf hin himu. Aangorra dhaquun teessan yoona ijoolleen tun dhayxe malee isin dhaquun teessan. Sigale. Gaafa geggeessaa keessanii akka sirri ijoolleen tun madaafa dhokaaftee isinii gootu qabsoo Oromoo tanan burjaajeessina. Qabsoo namni godhu jiru yoo gufullee itti hin taane mee kararra duran dhaabbatina. Seenaa keessanillee firraan balleessinaa naa isiniin. Abiyyi Ahmad isin dhiisi, warra qawwee qabu Marroo Dirribaa kan Ameerikaan addunyaa guutuu sossooftu tun ichi teessu abadan je'ee jalaa didee biraa deema. Mee ati mee eenyu sodaateeti namichi Rabbiin sodaatu? Si galee? Aadaa Oromoon qabu, aadaaf safuun beeku, manguddoo kabajaa nama arriitiin qabu. Si galee? Mee eenyu sodaateeti? Rabbii tokkicha sodaatetti sheeyxaanni Rabbiin sodaatu. Manguddoo kabajatti ijoolleen barandaa manguddoo kabajuu hin beektu. Ilaaf ilaameedhaan dubbatatti beekumsa hin qabu. Sabboonummaa Oromoo keessatti hin guddanne. Si galee? Oromoo tuffachaa, Oromoo waan Oromoo tana hunda akka wanti ilaalaa jechuudha. Mee maalitti si jalaa dubbata? Bar Marroo osoon Waashingatanichi teessu, Ostiraaliyaa, Noorweey, addunyaan guutuun Afrikaa Union osoon teessuuti aangoo qooduufirra yoo dhoytan na dhawaati aangoo isaa kennaa jee bar garaa hidhatee Marroon taaribaan waraana isaa keessatti deebi'ee bar. Osoo milkooytee marii qaama sadaffaa qabdu santu milkaawaa bar. Isin amma akki jettan faa Tigree fi Shaabiyaan wal ta'anii nu dhufu jiranii. Tigree fi Shaabiyaan wal ta'anii nu dhufu jiranii. Nutis akka wanti itti dura dhaabbachuu qabna. Hay, arra waan dalagan dhageenyeeti. Yaa daawwii silaa oduu maal quba qabdaami? Sa'a 12 si cufee sa'a 12 sirraa bana ganame. Bar Keeniyaa dhaqeetii Wiiliyaam Ruuttoo waywaatee Wiiliyaam Ruuttoo ministeera nageenyaa Isaayyaasitti ergee Isaayyaasii wajji haasa manguddummaa Isaayyaas dhaqee fi Rabbii ji Abiyyiin dhayini irraa taa'i jedhanii irraa kadhachuu jiranii Isaayyaas. Isaayyaas inni qotee akka Minilik boollaa baase boollaa baase. Isaayyaas addunyaan irraanfatte. Isaayyaas addunyaan duudatti galte. Isaayyaas gartee Eeltiraan tun Isaayyaas booda ittiin fuftu jee hayyoonni hundi lafa kaaye. Gaafa Isaayyaas duute Eeltiraan wajji duuti jedhanii Eeltiraa sanillee jaaree jechuudha. Eeltiraa sanillee akka gartee bakka takka deebitee akka ilkeen bakka takka jirtu waa ciniina jedhanii akka isii waa ciniinuu dandeessu. Amma Isaayyaas boodallee walii galanii waan jiraniif biyya isaaniitti fufsiifachuu danda'anii jechuudha uummanni Shaabiyaa. Sigel. So Isaayyaas santu demand lafa kaayee fi barsi gale. Yoonii fi inni Tigraayidha hin dhiisuu. Tigraay hoggi dha'e booda naaf deemaa. Abiyyi amantiin qabu kun gantuudha. Sigale. Kun gantuudha. Tigraay tuquun qabu. Yoo inni Tigraayin tuqa jee an osooniin hin jaalatiniin seenaa jeeni namicha nageenyaa ka Keeniyaa kan Wiiliyaam Ruuttootti erge. Ani har'a isiniin himne, Abiyyi Eeltiraa sodaatee jira. Somaaliyaalaandi deebuu jira. Somaaliyaalaandi dhoo isaan kadhachuu jira, har'a isiniin himne jechuudha. Asii immoo Eeltiraa fi fannoo qeensota meeqatti ergan gaafa inni Gondar dhaqu duru. Abbootii siyaasaa, abbootii qabeenyaa Waashingatan DC tana yoo bakka isin feetanitti isinii wajji mari'annaa. Waashingatan DC taatus, Ingilis taatus bakka isin jettanii dhufnaa jedhanii fannoo as akka kadhachuutti hin jiranii. Sigale. Isin tuffii eenyu isin kadhata? Abbaatu if mara jee boofti. Isiniif tuffachiise. Isinii ijoollee teessa mee paartii mormituu ta'a Amaaraa ta'a Zammane Kaasee arrabsitu arge. Mee paartii mormituu ta Tigree ta Gabratsiyoon arrabsitu arge. Mee warra biyya alaa jiru kana deeggartoota wantaa jira, deeggartoota warra Abiyyi wajji hojjetu kana hedduutu biyya alaa kana jira. Mee isaanii Fannoo arrabsu arge. Akka deeggartoonni Daawwit Ibsaa Marroo xiqqeessu. Marroo walgahii isaan dhaqinaa jiru. Marroon Amaaraa wajji walta'ee jee olola Marroo irratti oofu. Mee deeggartoota Daani'el Kibret, deeggartoota Amaaraa ka Daani'el Kibret ka gartee Oromoo wajji walta'ee maalii wajji walta'ee je'ee Zammane Kaasa irratti olola oofu tokko as kennu. Hin jiru jechuudha. Sigale. Sihi jechuu ozoon teetiifuu qaama keetittuun araaramin sheeyxaanattiin araaramaa. Sheeyxaanaan gartee na araarsi ja'aa jettee kaatee gartee mararallee ka silaa taa'ee daadhii isaa ol qaqqabu fuutee deemtaani Daawwit taa'e. Taa'e. Mariin amma duraa eessa kutte jedhee namni si gaafatu hin jiru silaa. Mariin gaafa ililli gootan eessa kutte? Mariin gaafa ati Masara kophaa yaamamtee maallaqa fudhatte sun eessa kutte? Si galee? Haya, wadala abbaa wadalaa dhiiftee wadalaan akkamiin mari'atta? Sheeyxaanticha silaa osoo marii taate sheeyxaanticha malee kun wadalli nyaatee dhugee ciisee dhuufuu yaasu malee waan gubbaa sheeyxaantichi telefoonaan itti himu malee maal harkaa qabaa? Aba Shimallisii wajjin mari'adha jetta. Mee maal harkaa qaba wadaltichi? Mee maal harkaa qaba? Hibeeyta namaachi kaayyata. Ergamtuu namaati. Mee maal harkaa qabaateeti? Sigale amma wadaltichi kun gartee tanaan ati wanni ati deemtuuf namni tokkollee hin galle, an sirri naa galee jira. Oromoo tana burjaajeessuu deemta. Oromoon qalbii takkaan woboo tanattichi deebite. Sigale ammaa hiriira qeeroo ka lafaa ka'e, ka yuunivarsiitii keessaa lafaa ka'e kana akkamitti Oromoon gartee humna taati? Akkamitti Oromoon wal dhageessi? Osoo nan akkana jiru yoo Marroon faan magaalaa seenan aangoo natti hin kennanii kanaas si rakkisu jira jechuudha. Obboleessoo, sabaaf qabsooyite yoo aangoo qabsooyite, please, aangoon ati harkattu hin jirtu. Anuu waadaan siiseen akka ati aangoon harkattu. Wallaahi gubii gati haraam rabbi si godha aangoo. Haraam rabbi si godha. Akka ati aangoon harkanne awwaadaan siiseen maqaa rabbiitiin. Haraam rabbi si godha. Dhiisi, dhiisi nama burjaajeessu. Har'a silaa yeroo ijoollee gartee barattootaa, ijoollee ilmaan miskiinaa, si galee, amata meeqa jee Biraanuu Naggaa gartee boonee gartee akka ijoollee waraana yaatu, akka ijoolleen if jibbitee gartee kara makalaakiyaa yaatu, akka gartee hiyyeessi qaraasifate hundi boo'u hoggii haala mijjeessan silaa har'a tanarraa dubbachuu qabdan. Silaa har'a tana ajandaa godhachuu qabdan. Ajandaa biroo affiddanii tana dhaamsuudhaaf yaaluun, tanaaf sagalee ta'uu dhabuu, akka namni gartee isinii kana ajandaa godhatu haala mijjeessuun, si galee, kun hagam takka gartee akka isin dhimma keessa malee dhimmi Oromoo isin rakkina nama harkisiisan jechuudha. Uummanni keenya if eeggachuu qabdanii. If eeggachuu qabdan. Manguddoo takka takka ta dhamaate takka Daawwitiin manzaraa yaatu ta biyya tana irraa kutadhu hanga dalayde sii dalayde manguddoon. Waan dalaydeef galatoomi, ammaaf afaan walii qabadhu jii. Qabsooti itti fufii jechuudha. Uleen isin harka jirti. Uleen qeeroo harka jirti. Isin gartee ka qaallicha kana aangorra geeyse. Isin ka gartee barraa baarii wal qoodee. Isin ka wal dhageeffachuu dhiisee, hoogganaa keessan dhageeffachuu dhiisee. Oromoo biyya qabate, maaliif biyya qabate, miitirqishoo biyya qabate jee dubbii dibbee tume sadarkaa namichi kun akka isin yuunivarsiitii fixuu osoon hin taane yuunivarsiitii keessatti umrii teessan fixattan kan ifirra murteessisiise isinii jechuudha. Qeeroon biyya keessaa. Tokkummaadhaan ka'ii falmadhu jechuudha. Nuti yeroo hundaa'u sagalee sii taana. Dheengadda gaafa barsiisotaaf sagalee taanu, mindaan barsiisotaa dabalamnaan nuti wanni nuu dabalame hin jirtu. Isinumaaf gammannee jechuudha. Doktorotaaf sagalee taane, doktoroota gartee mindaan dabalamee fi tajaajilli addalleen isinii godhama jedhanii gaafiin isaanii gaafii addunyaan guutuun irraa dubbattu goonee jechuudha. Waa takka waan nuun goone. Galatoomallee jedhanii ibsallee nuun baaf nuti irran kaayyan. Barattootaas har'a isin cinaa jirra. Sagalee isinii taana. Qabeenya hanga qabnuun isin duuba dhaabbanna. Heera kana sarrazzisiisuu haysiisuu danda'uu qabdan. PPn amma har'a waan haasoytee jira. Tuwaccee ustii maal keessa jirtii miti zimbiloon jedhanii isin koflu jiran. Hoggii Jaawar post godhee sagalee isinii ta'u, tun maal fiddiitii kana godhatan. Si galee. Humna teetti garsiiftu malee kabajaan hin jirtu. Humna garsiisuudhaaf tokkummaa si barbaachisa. Maarree Oromoo, hiree tanaan nu harkaa, hireen nu harkaa baatu hin jirtu. Sheexaanaa kutee nageenyi nu dhufa malee. Si galee. Tana irra walii gali. Namni ama 8 biyya san bulchee gaafii takka si hin deebisin, ama 80 bulchuus gaafiin inni si deebisu, wanni inni si dhaga'u hin jiru. Abiyyi sabboonummaa keessatti hin guddanne. Abiyyi gartee akkaataatti sabboonummaan dhabamtu, akkaataatti sabboonummaan zero deebitu, akkaataatti gartee uummanni Oromoo sirriitti uffatamu, namichi lubburraa tuffata uummata Oromoo. Nuti gaafa jala yaanu sanis hayyoota achi keessa jiru san abdannee, hayyoonni kun abadan namicha kanatti hin dhiisu jennee jala yaa'u turre malee, eega uleen guututti isa harka deebite chuma jalaa dhaabbanne jechuudha. Nama Oromoo caalaa tuffatu hin qabu qaallichi. Sammuun isaa Mililikii biyya jaare. Bara biyyi nama har'a jaarraa 21ffaa keessa, sa'aatii addunyaan kompiitaraan haasoytu keessa dhaabbatee, Mililik bara dukkanaa ka maqaa isaatu barreessuun beeyne san faarsu. Hiroon kee eenyu? Namni addunyaarraa jaba'aa ka ati dinqisiifattu eenyu yoo jette, nama kompiitara tolchee, nama ifaa kana tolche siin hin jiru. Mililikii siin jedha. Sigale, dukkanti dukkanumaa fakkeenya godhatti jechuudha. Nama akkasiitu biyya tana hoogganu jira jechuudha. Nama gartee saba kanaaf kabajaa hin qabne. Kanaati ilma Oromootu biyya qabatee, maarree biyya qabatee jettee gartee dallaalonni abbaa qabeenyaa ka miidiyaa irra jiru. Amma warra miidiyaa irraa gartee Oromoo biyya bulchuu jira, maarreen nu dhufu jira. Miidiyoota akkana jiru kana dallaalota abbaa qabeenyaati. Walaa shabboo miidiyaa qaallicha jiru, qaallicha foon huccuu segaa sandiisi. Foon taa'u san ka gammee fi injuu san. Sanirraa eegali guutuu abbootii qabeenyaa bitatee jechuudha. Bitamtoota Oromoon jala yaatanillee hin dhageeffatina. Walaa hanga OMN hin baatutti. Bu'aa takka hin qabdu. Bu'aa takka hin qabdu. Maaliif Jaawar peejii isarratti goggogee hafa? Amma duraas waa'ee Abiyyi irratti Jaawar dhageeffachuu dhabneeti kasaarre. Dhageeffadha. Eega kasaarre aanan hangaafee ol qabatan jennee Abiyyi jala dinneeti waan ol qabnu dhabnee biraa yaadne. Arraas wan eega Jaawar miidiyaa kanatti dhiisee peejuma isa goggoge, if eeggadha. Namni kun waan nutti hin himne tan arkuu jira jechuudha. Sigale. Tanneen gartee bitamtoota, waa takka wanni isin irraa eegdan hin jirtu. Namni qulqulluun gartee waboodha. Ka lubbuu sii kennee sii qabsaa'u jiru. Siyaasaa ta'e ka tarkaanfachiisu jiru. Kun warri siyaasaa ni jira Jaawar. Kopha deema, maarre deema, gaafa wayyaaneeti kophaa deemee wayyaanee diige. Eenyu wajji diige? Daawwit akkuma har'a Marroo dura dhaabbatu kana Jaawar dura dhaabbachuu ture gaafasiis. Akkuma har'a miseensota isaa Marroo arrabsiisiisu kanatti Jaawar arrabsiisiisuu ture. Akkuma Marroo jalaa dhagaa guuru kana Jaawar jalaayis dhagaa guuruu ture. Akkanuma mee kijiba warri jettan na dhaaba. Akkanuma. Qeyroo faraqataan qeyroo bilisummaa Oromootti baasa. Faraqataan qeyroo bilisummaa Beeraatti baasa. Faraqataan qeyroo bilisummaa Miitirqishootti baasa. Faraqataan nuu jaare jaa. Faraqataan miitira. Jaawar kanaa hunaa uumee jee Jaawar hin fudhatu. Ilma kiyyaa isuma kanaa hunaa guddisee jee osoo abbaa dhugaa ta'e. Marroo ifii ihjee dhalee ABO keessatti hadhaadhiyyee guddisee dura dhaabbataa jechuudha. Ilma Mallasaa kan Mallas guddifatetti Marroo gurgurachuu barbaada jechuudha. Osoon gurra isaatiin dhaga'u, waan Abiyyi, karoora Abiyyi osoon gurra isaatiin dhaga'u, Oromummaan biyya diidii, sabboonummaan Oromoo biyya diidii, sabboonummaan Oromoo sabboonummaa qeenxeedha. Oromiyaa wanni je'amtu hin jirtu, Oromiyaan daangaa hin qabdu, abbaan fedhe keessa deemee akka fedhe godhuu danda'a osoon gurraan dhaga'uuti. Marroo Dirribaa kalakkii Oromiyaa, Oromoon lafa qabdi, aada qabdi, safuu qabdi, biyya qabdi, qabeenya mataa isii qabdi, qabeenya ofirratti abbaa ta'uu qabdi, gaafii qabdi, gaafiin isii deebi'uu qabdi. Hajuu kana dhiiseeti namicha Oromiyaan gartee daangaa hin qabdu, wanni Oromiyaa jedhan hin jirtuu, diiguu qabnaa. Kilaastara shanitti adda baasee Oromiyaa tana gartee taan Soomalee hiree, taan Amaaraa hiree, taan Affaarii hiree, nama isaan daangeessu kanaaf adda fuudhee waan Oromiyaa jedhan tana facaasee si gale Oromiyaa daanga maleeyyii godhee jiraachisuun qaba kajuu kana jala deemaa jechuudha. Himemma kun diina Oromooti moo si gale hoogganaa Oromooti jaarsi kun? Mee asumarra dhaaphaa laalaa yaa obboleeyyan. Asumarra dhaaphaa laalaa. Saniifuu ummanni keenya wanni godhuu qabdan manguddoo tana ganaa waan isaan deemaniinis tanaan hin burjaajina. An amma wanni hin dhufeef manguddoo tanaa waa fida, wallaahi billaahi laa hangan takka sammuu tiyya keessa hin jirtu. Nama isii dhaga'u jira hoo nam tokko ka isii dhaga'u hin jiru. Nam tokko ka isii dhaga'u hin jiru. Garuu sabni kiyya gara laafeessi kiyya maqaan abaa hojii kana faayyaa maqaa kaafaa hojii kana faayyaani gartee kana laaltanii akkam burjaajooyne. Already ari'amanii jiranii. Maal harkaa qabdaa mi deema sii jeeniiti. Amma abbaa wadaltichaa dhiisee wadalticha xalayaa barreessaa jechuudha. Meegaa wadalticha kana waan ati irraa fiddu eena. Qaanii uffatteetuma deebitama. Dhugaan sii hima. Qaanii uffatteetuma mararrallee qaaneessiteetuma qaanoytanii salphattanii xiqqaattaniituma jechaatan malee wanni isin fiddan hin jiru. Abiyyi waan marii jaan dhaga'uun fedhu. Abiyyi waan nagaya jaan dhaga'uun fedhu. Mootummaa waliin bu'insaan jiraattu. Warra ministeera nageenyaa hidhee bar. Ni gahaa nageenya buufna kajee ministeerticha ifii waraqaadhaan muuti. Ati ministeera nageenyaati. Nageenya lallabii. Bakka nageenyi jiru hunda nageenya faarsii jee kan ifii xalaayaan muuti. Ministeera nageenyaa jee muuti. Ayi hujiin tiyya nageenya lallabuudha. Ijoolleen jabaattee jirti. Si galee? Beegii keessattuu fixuu hin dandeenye. Sulultaa keessa fixuun akkamitti danda'amtii miti. Wal fixu taati. Obboleeyyan lamaan idduutti gartee nageenya haa bu'u kajee. Terroristii jee hidhaa jira bar. Taayyee Danda'aa. Beeyta. Hacaaluu Hundeessaa Oromoof Oromoo idduutti nageenya haa bu'u jennaan ajjeesee bar. Maali nageenyummaa isin lallabdan jee? Amma nagaya dhayxanii yoo itti haasoftan qaallichi huluma sa'a 12 sirraa banu tanaa'u sirraan banu taayi Daawwit Ibsaan sin kadhadha. Taayi. Yaa jaarsan rabbi suma lulee taayi. Wanni jaalatan gariin nama nyaatti aangoon tun si nyaachuu teessi taayi. Taayi. Wanti si harkaa baatee jirti. Marroon ABO fudhatee jira. Namni hundimma Marroo laala malee namni qubaa'uu si qabu hin jiru. Mangudduma akka teetii ta biyya alaatii daayibara hidhattee yaatu tana fa'aatu ichi si laala malee tun ifiifuu baayoloojii nu geggeessaa jira. Si galee dhiisi firraa. Dalagaa jira abbaan dalagu. Kufee kuffisaa jira. Cabsee beeysee hiikkachaa jira. Miseensota biyya alaa kanatti harkaa diidanii nama buusii baasuuf dhabdee WBOn ifirratti hirkannoo qabsoo ifirratti hirkannoo godhaa jirti. Isin rakkisaan jirtu. Isin maa rakkiftan? Maa Oromoo jalaa burjaajeessuun barbaachise? Mee Dargaggoota Carcar keessatti, Harargee Lixaa Hancaratti rashaname san ibsa tokko baaftanii isin. Ilmaan Oromoo rashaname, makkalaakiyaan rashaname, ibsa tokko baaftanii. Paartii mormituu ta Amaaraa bar Amaara keessa yoo beera kabalanillee jaartii akkas akkasii ta abaluu abaluu ta Mangashaa Tarrafaa Mulgeetaa ichi kabalanii jettee ibsa baaftii bar. Hanga akaakuu abaabuu yaamte. Mee isin ijoollee dheengadduma Harargee Lixaa tanaan rashanamte tana ibsa baaftanii. Barattoota ijoollee teessan ta qeeroo gartee cabxee bayxee biyyatti isin galchite. Si galee? Ta ifii duutee, ifii lafeen isii cabxee, ifii dhiigni isii lola'ee lafarra yaa'aa, dhiiga ijoollee sanirra yaa'aa galtan. Mee ijoollee tana akkana godhuun haraamii, ijoollee tana dhiisaa jettanii ibsa tokko baaftanii. Akkamitti aangoo harkannaa, akkamitti aangoo qooddannaa, akkamitti gartee qabsoo finiinte tana dura dhaabbannaa, akkamitti gartee marroo gufuu taanaa, akkamitti Jaawar gad xiqqeessinaa. Wanni isin dalagaa jirtan tanaami. Tanaami. Wallaahi billaahi marroo ka xiqqeessu ka ol kaasu hojii isaati. Jaawariis akkasuma hojii isaati. Dhugaan sii himan. Isin lachuu dhugaan isin himan. Amma namni gartee isin bira kutee jira. Sirna kana xumurrisaa akkamii? Mootummaa akkam? Abiyyi booda mootummaa akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jira malee. Si galee? Abiyyi wajji haasofna namni jiru mee tokko arki nama mataan fayyaa qabu. Hin jiru jechuudha. Si galee? Abiyyii miti sheeyxaanni, fannoo miti sheeyxaanni osoo deemee dhufee sheeyxaana san fila uummanni biyyaa irra. Ati maal goota? Magaalaa teessee nyaattaa, bashannantaa, makiinaan bobbaatee galta. Gibirri si gubutti hin jiru. Ilmoon teessi jalaa fuudhamtee raayyaa ittisaati jedhanii ajjeefamaan jirtu. Si galee? Ajjeefamaan jirtu. Halkan milishaan dhufee si cafaqaan jiru. Jaartii teessi jala tumaan jiru. Gubachaan jirtu maal goota? Waan uummanni Oromoo keessa jiru rabbii tokkicha qofaa beeka. Ati zabanyaa gartee shanee eegi jedhanii halkan sii guyyaa akaafaa oole. Akka qotee bulaa keenya gartee dukkana keessa dhaabaa bulan. Karaa gubbaa shanee eegi jedhanii dhaabaa bulan. Hoggii inni gal subii salaatee xiqqoon mataa lafa kaajee milishaan gibira kafali, gibira kafali duruu dhufee ulaatti dhadha'e. Ati kana gubachaan jirtu maal goota? Makiinaa keessaa gabbuutee makiinaa keessaa ol baata. Maal goota? Maal gootaa tokkummaa uummata kanaa yaadda? Maal gootaa injifannoon uummata kanaa si gammachiifti sila? Ati aangooteechi garta malee teetii gubachaa hin jirtu. Ilmoon si jalaa xaragamaa hin jirtu. Beelaan, dheebuun, si galee. Jaartiin tee ulfaan. Ambulaansiin dhuftee mana hakimaa geessitu hin jirtu. Karaan hin jiru. Bu'uuraaleen misoomaa keekaman ce'e hin jiru. Si galee. Ati ifii gartee yoo xiqqishoo mataan si dhukkube ambulaansiin dandanni godhaati. Karaa bilicirra ceehaa. Si galee manatti kiniinni si dhufa. Maal goota silaa? Hin rakkanne, hin gubanne. Si galee. Maal gootaayi akka uummanni kun tokko ta'ee gartee sheexaana kana ofirraa baasu kaasurra maal gootaa galee? Si gala. Yaa abaa'oo bilic bilicii. Abaa'oo hiltan. Akkuma sheekotii manzaraatii bara. Sheekotii manzaraa ta guyyaa dheeraa dhayxee hiltan ooltu. Dabbaa beeraa Amaaraa kana laalaa ooltu guyyaa dheeraa. Maasha Allah ja dabbaa Adaanesh kana laalee taa'e. Sheekotiin manzaraatu. Maal godhan isaa? Ilmaan isaanii kun Austraaliyaa qaraan, Kanaadaa qaraaniif, kun Dubaay qaraaniif sheekotii manzaraatu. Maal isaan dhibe? Ka dhumu, ka buqqa'u, ka waraana yaa'u, ka milishaan cafaqu, qotee bulaa kana ilmaan hiyyeessaati. Maal godhan silaa? Ati sanumaa jechuudha. Ati sanumaa jechuudha. Sosaniifuu uummata Oromoo irraa harka kaasi obboleessa. Kaasaa. Manguddoo teenya kaasaa uummata Oromoo irraa. Feetanni kaaftan, feetanni dhiibi isinumaaf irra jala. Isinumaatu itti qaana'uu ta'a. Qabsoon Oromoo tanaanii dhaabbatti? Wallaahi hin dhaabbattu. Hin dhaabbattu. Oromoon mirga fi falmachuu tanaanii dhaaba? Hin dhaabu. Osoo Jaawar gabbayee dhaabbadhaa jeen hin dhaabbatu uummanni Oromoo. Uummanni gubachaa jira. Beelawaa jira. Gudeedamaa jira. Buqqa'aa jira. Gibira jedhanii gidirfamaa jira. Buusii milishaati jedhanii qiyaamaan itti ba'aa jira. Buusii paartii jedhanii, buusii buusaa gonofaa jedhanii uummanni asi keessaa dhawamu jira. Ka waan qabu gurguree waan gurguru dhabee baharattiif darbee jira. Ka iffannisee jira. Naggaadeen naggaduu dadhabde. Qotee bulaan qotachuu dadhabe. Naggaadeen takka yoo hooskii takka gurgurra jettee 100,000 meeshaa fiddee gaddaabde, 300,000 si fida gibira jee. Barsanuu kasi fidu kun ifii barreeffachuun beeku, bar namaaf barreessaaf 300,000 jeeti. 300,000 jii barreessi jeeti. Waraqaa namni barreessiif tana fidee dura qaba. Yoo inni dide ule. Si gale? Daldalaan daldalachuu dadhabe. Si gale? Akkammoo Oromoon qabeenya harkattee, Oromoon maal harkatte? Mee abbootii qabeenya guutuu haga ammatti warra Amaaraati harkaa qabu. Isaanii gibira kafalee badhaafamu gartanii isin. Gartanii? Hin jiru jechuudha. Jarri ni maraatee maraataa gibira kafalaa. Inni abbootii qabeenyaa je'eeti gartee ijoollee gartee kaadiree lafa saamtu tana, kaadiree hojii lafa saamtu tana. Tadachii miskiinaa irra dhaabbattee gurgurtu osoon haati boochuu milishaa fi poolisaan dachii tanarra ari'anii dachii tana gurgurtu tana gartee abbootii qabeenyaa jedhan. Sigale. Nama tokko naa fidi mee abbaa qabeenyaa guddaa Alaamuddiin fa'aa wajji jiru nama Oromoo hin jiru. Sigale. So saniifuu obboleessoo manguddoo teenya dhaaphaa, Oromoorraa dhaaphaa, saba kanarraa dhaaphaa, bara meeqa adda diidan, hayyoota isaanii keessaa fixxan, caccabsitan, akkam bilisoomne gootan. Ara Rabbiin Rabbi hamdii ijoolleen tun waboon har'a qabeenya Oromooti. Bu'aa eega wayyaaneen diigamte Oromoon gartee jijjiirama dhuferraa bu'aa maal buufate jettee yoo kan gaafattu taate, waboo takkittii tana qofa. Qawwee takkittii waboo harka seente tana qofa. Erga wayyaaneen diigamte bu'aan Oromoon buufate yoo jiraatte waboo jaaramte tana qofa. Ammaasis nageenya ka dhoorku jiru waraana jaaramee lolee lolchiisee kufee kuffisee cabsee cabsu jiru kana malee, atiin gartee manguddoon sa'aa 12n mana seentee sa'aa 12n ulaa namni alaansi qollofee alaansirraa banu tanaa miti. Yeroodhaaf nama burjaajeessuu ni dandeessaa? Ee, ni dandeessa. Sun garuu itti fufa ni qabaan? Never. Itti fufa hin qabu. Kanaafuu dhaabbadha. Ijoollee teessanii dalagu jira. Jaawar ilma keessan, Taayyeen ilma keessan, Marroon ilma keessan, Sheekka Abbutaa ilma keessan, ilmaan keessanii siyaasaa dalagu jira. Dhaabbadhaan isiniin jedha. Kan akka ilma keessanitti. Tana tanumaan hin bira kuta. Itti aansuudhaan barattoonni dubbii qabdan tana jabeessitanii sadarkaa namichi sun resign, ministeertichi sun aangorraa ka'utti oofu qabdanii jechuudha. Biraanuu Naggaa fira Oromootii mi diina Oromooti. Wanniin ani qabsaa'uuf Oromoo Itoophiyaa irraa eeguufiin qabsaawa nama je'ee jechuudha. Biraanuu Naggaatii fi Abiyyi yaadni isaanii tokko jechuudha. Wanta narraa himi daaqoon kana Daani'el Kibratii fi Biraanuu Naggaati Abiyyi yaadni isaanii tokko, ilaalchi isaanii tokko. Si galee? Abiyyi bira taa'eeti afaan Oromootiin waan isaan yaadan afaan Oromoo sihiiku jira malee garaagarummaa takka hin qaban. Tanaafi gartee qulfii biyyattii harka kaa'ee jechuudha. Abiyyi isin dhaga'u ta'a? Abadan isin hin dhaga'u. Akka if dhageessisu ha godhu isin. Manaas teessanii dhumu jirtan. Tokko tokkoon milishaan manarra deemee isin fixu jira. Bakka takkatti du'a seenaa qabdu du'uutu isinii wayyaa jechuudha. Ama meeqa eega dulloomtee ama 35, ama 40, ama 60 geesse, digirii takka si harka kaa'anii, sanuu kan abdiin qabne, ganaa digirii takkittii tanaan dalagaa harkattamuun harkattu kan hin beekne. Si galee? Si taphattii jechuun PP'n takka maqaa ifiitu barreeffattee hin beekne. Ta markaattoodhaa digirii bitattee, si galee, sababa namicha sheexaana kana faarsituun aangoo harkatte. Si taphattii jechuudha. Kana maaltu maal godhuu qabda? Kana kan firraa falmattuun, si galee, adeeroo yoo falmattee heddan taateetiif jabaadhuu falmadhu. Yoo ustees Sheek Abbutaa jireenya Ameerikaa keessa jira Jaawar Mahaammad, namni hundinuu, hayyoonni sagalee sii ta'ee halkanii guyyaa hirriiba sii dhabu kun dhiiga keenya Oromummaan nu muddee rakkachuu jirra malee, si galee, waa takka wanni nuu jijjiira. Yoo isin badhaatan ni gammanna, akka nu wajji gammaddan, akka nu wajji uffattan, akka nu wajji boontanii, si galee, akka isin nuu gattaatanii Oromoon tiyya gartee rakkattanii kararra dhaabbattanii hoggii kadhattan waan asii nyaannuun nu keessaa deebi'a. Hoggii lammiin tiyyachii boontee maal jettee shaa jettu gammachuun qabaa jechuudha. Gammachuu san isinii wajji qooddachuuf rakkachuu jirra jechuudha. Si galee? Jabaattanii mirga keessan falmachuu baannaan, tuttuuxanii yoo dhiiftan, tokko tokkoon hoogganoota warra hiriira baase jedhanii laal kaameraan maqaa qabachuu jiran awwaaniin keessa quba qabuun isinii. Yoo bakka takkaa dhaabbattanii dhukkee irraa kaaftanii harka kennisiiftanii seera sana siiftan malee, wallaahi billaahi, yoo isin itti dhiiftan isiniif ta'anii jechuudha. Isiniif ta'an. Akka amma cal jedhanii isin laalan kanan seenu. Kun ummata dhiiga namaa qabuu miti. Ummata Rabbi sodaatuu miti. Ummata isin dhiisii, isin ijoollee kana dhiisii, abbaa gadaa jilbibbachiisee arrii azaabni nuuni sodaate Oromoon jettee mammaayitu san abbaa gadaa rashane. Ummata diina millaa qabuu miti. Ummata Battee Urgeessaa ka afaaniin hin dubbatin, ka hiriiratti hin bahin, miskiinticha hoteela ciisu bakka ciisa isaatii fuudhee harka hudduu duubatti hidhee rashanee jechuudha. Ummata Haacaaluu Hundeessaa miskiina ilmaan isaa guddifachuudhaaf sabuma kanaa sagalee ta'uu malee karaa deemu miskiinticha san fuudhee rashanee jechuudha. Isinii down down jee hiriiratti bahe, wallaahi akka isin godhuu ta'an yoo daftanii qabsoo tana finiinsitanii bira dhaabbattanii, nuti isin wajji dhaabbanna, isin duuba jirra, qabeenyaa yaadaa waa hundaan isin duuba jirra, itti fuftanii yoo qaallicha kana hanga aangorraa kaaftanii deemuu baattan ifiif salphattan. Nagaan jiraadha. Kun Sheekkaa Abbutaati.